Abii Hureyraan Nabi Muhammadii wajji irra guddaa hadiisaa isaatu katabee jee. Abii Hureyraan Nabi Muhammadii wajji hagam takka taa'e? Gaafni inni amane hoo gaafa kami? Waan nabiyyiin keenya nuun je'e bakka Rabbiin feetetti ji'aan taate masqala itti Nabi amanuu Muhammad dirqama qabna. Aboo Rabbii fi Nabi Muhammad warra adda addaati. Rabbii ji'e jechuun sirraa dhagahe Rabbii ji'e jecha ji'u kana eessaa fiddeeti? Shari'aa Nabi Muhammad irraa kaa'ee deemaa ture. Ergamuu Nabi Muhammad irraa kaasee hanga yeroo saniitti oopshinaa ture. Wanni ture hundi Keessa Nabiyallah Iisaan alayhi salaam bu'ee gad deebi'a jechuun ni jirti. Tafsiira Qur'aanaa jechuun maal jechuudha? Ta Nabi Muhammad san dhiifneetiti ta gartee mufassirtootaa jala yaana. Yoo ta Nabi Muhammad jiraatte natti as kanniin fudha. Qur'aana keessaa dhabne hadiisa keessaa fudha. Wanni Qur'aanni hin dubbatin ni jirti. Fi hadiisa. Ta Qur'aanni nassiin hin fidne hadiisaa fida. Kanaaf. Hadiisni kun ittiin Qur'aana faalleessu yookaanuu shari'aa Nabi Muhammad guutumaa isiittuu faalleessu. Qur'aanarraa Nabi Iisaan akkana deebi'e jettu kallattiidhaan nassiin hin jirtu.